Harka foonii hordoftoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo kun sagantaa CMN irraa kan isin dabru CMN irraa arra maal qabattee dhufte jechuun keessa hin oolu arra waan addaatiin isin qabadhee dhufe waan ajaa'ibaa akkas jechuun kiyya maal bishaantu isin jala gannaqame yookaan nu jala gannaqame waliin yookaan warreen feesbuuka fayyadamtan yookaan warri googil akaawuntii qabdan hunda warra fayyadamaa jirtan hunda keessanuu odeeffannoon isin achirra guuttattan yookaan isin qabdan feesbuuka keessan cuftanii yookaan online jiraatanii online jiraachuu baadhaa akaawuntii googilaa qabaatanii online jiraatanii jiraachuu baadhaa odeeffannoon keessan akka bahaa jiru yookaanis akka isaan bira jiru quban qabdan san isin beeksisuuf hin tokkoffaa irratti maali feesbuukni keessan odeeffannoo isin osoo online hin jirre waan isin hojjettan fakkeenyaaf maallaqa olii daddabarsuu haa ta'u mistira jajjabaa mistira ciccimaa isin hariiroo namoota biraatti wajji qabdan appilikeeshinoota garagaraatti wajji qabdan haa ta'u san akka waraabu jiru hin beeyne isin garuu inni waraabaa jira odeeffannoo isin akkasii walii daddabarsitan haa ta'u namoota aktiivitii maali aktiivistii ta'anii irratti xiyyeeffataman ciccimoo odeeffannoo isaa guutuu harkaa qaba feesbuukni hin beeyne malee inni waa'ee isaa hundi akka waraabamee fi galaa jiru hin beekne akkasuma fudhadha warra Gmail akaawuntii qabdan Google akaawuntii qabdan odeeffannoo keessan gisee guuttattan waa'ee keessan waan inni isin gaafatu hunda kaayaa fi jirtan achirra beekaa san booda bilbila keessan fi imeelii keessan waan keessan itti fayyadamaa jeesanii kan san waan isaati irraa ergifattanii itti fayyadamuu jirtan malee waan isaa keessatti isaatu mirga qabu waan ifiin fedhe godhuu danda'a waan isaa keessatti ati seera cabsuu hin dandeessu seera qabu sitti himaa beek YouTube fudhadhu akkasumas sitti himaa jira beek Facebook fudhadhu inninis akkasumas sitti himaa jira beek Facebook ni gisee sitti himaa jiru san seera keenya cabsitee akkana sin jiru waan isaa ta'uu hin dagatina waan isaa ta'uu fi akka fedhe seera fi baafate san irratti waan fedhee fi murteessaa si hoogganuu danda'a kontirool si godhuu danda'a odeeffannoo ati qoon qabne si shawwateessu duuba waa'ee keetis gurrachaa jira beek tana gurra si cala'u sitti ibsuudhaaf si himuudhaaf akkaataa ittiin si hordofu jiru kana yoo barbaaddan gama boodaatti isiniif hin ibsa ammaaf dura waliin isin ibsuu barbaadu jalqaba irratti wanni beekuu qabdan isintuu nama Afrikaa yookaan namoota sadarkaan isaa gadhaanaa xixiqqaa maal ta'e kana inni maal isinirraa haajamu jechuuf isin dhiisa malee yoo barbaade yoo ati nama barbaadamaa taatee nama cimaa namoota waa hundaan namni irratti xiyyeeffatu yookaanis unique nama ta'e tokko ni jira namoota akkasii yoo taate odeeffannoo keetii yoo barbaada waa'ee keetii isa biraa ni argatanii beeku inni kennuufii danda'a beeku spy jechuudha karaa biraatti basaasa jechuudha feesbuukni kun isin basaasu jira osoo isin hin beekin akkasuma google akaawuntiin isin basaasu jira osoo isin hin beekin kana gurra isin kaayuudhaaf yookaanis akka quba qabaattan akka beektan jechuuf isiniif hin ibsa akkaataa itti firraa cufuu barbaaddan yoo barbaaddan adeemsa isaatis isiniif hin ibsa isiniin garsiisa akkaataa itti inni isin basaasu jiru yoo barbaaddan kan biraamee fakkeenyaaf appilikeeshinoota garagaraa tokko isin hima osoon appilikeeshina kan isiniin himin dura maaliin isin ibsu fedhanii beektanii Google account man Google beektanii searching engine yoo niif waan tokko ati barbaadde gisee irra barreessitu dharran tafee sii fitanii waan ati barbaaddu san akka inni dogoggorte kan jechuu feete jee barsiifita waan ati barbaaddu san dharran godhee sii fitanii akkasumatti waa'ee keetii yoo barbaade inni akkasuma guutuu qabaachuu isaa beek akkas si hannuu danda'u beeki Google engine akka waa'ee keetii yoo search godhan namni hannuufii danda'u beek siif inni itti dhufatanaas fakkeenyaaf si fudhaa ammas fakkeenya tokkoon si kan nama gara appilikeeshinii addaa deemnu appilikeeshinii tokkotu jira appilikeeshinii tokko si basaasa yookaan siin jiru odeeffannoo keetii baasii kan akkamii kan fakkeenyaaf fudhadhu kanaas isiniif hin ibsatu dhumarratti tiraak fudhu tiraak yeroo fudhatte maal ati cuftee jirtu onlaayinii jirtu osoo ati online hin jiraatin yookaan online jiraadhu lamaan yoo jiraatte ati inni voice kee record godhee nama ati barbaaddu san kasarratti hidhate yookaan yoo namni tokko akaawuntii Gmail sasseem wal fakkaatu akaawuntii Gmail abbaa lama wal fakkaatu mobaayil teetan irratti namni si cinaa jiru yookaan jaarsaa jartii boyfriend girlfriend yookaan ani saahiba kiyya namaan fedhe yoo inni hordofuu barbaade irra kana soofteera kana caaneeti san booda akaawuntii kiyya irra kaa'edha waan inni hojjetu hunda inni bakka fedhe adeemu
wanni inni hojjetu hundinuu naa dhufa. Viidiyoo naa dhufa, audiyoo naa dhufa, lamaanuu naa dhufa beeka. Lammaffaa yoo lamaan moobaayil tiyyee taate garuu bakkaan fedhe jooniin darbee dhiisee deeme bakka isin jirtu inni harkadhaa beeka. Bakka isin jirtu barbaadee bakka isin jirtu jala deemee hordofee qabuu hin danda'a beeka. Kun maali? Kun appilikeeshina tokko irratti waan xiqqaa ispeesifiik ta'e tokko irratti akkana maaliyyaa guddaan injiinii fi feesbuukaa fi guddaan akkanaa kun maaliyyaa odeeffannoo kanaa siifannoo salphaadha jechuudha. Barbaadan irraa fudhachuurraa. Karaa biraatiin ammas odeeffannooleen dhaabbattoota adda addaa dhaabbata yuuniseerii fi dhaabbattoota adda addaa akka icciitiidhaan hojjetantu jira. Dhaabbannoonni kun waan akkanaa kanarraa ifee eegaati odeeffannoo isaanii karaa sooftiweerii yookaan appilikeeshinii sekiuritii icciitii namaa eegu san fayyadaman. Akka fakkeenyaaf siginaal fuudhaa yuuniseerii fayyadaman. Icciitii namaa akka hin baane waan eeguu fi kan eegu sanii fayyadaman. Kan icciitiin baaseen kanneen. Kan dhumaatis ammas wanneen isin ibsuu barbaadu biraa odeeffannoo garaagaraa yoo nufi barbaaddan. Odeeffannoolee adda addaa yoo nufi hordofuu barbaaddan kanaas waan kana fakkaataa hedduus qabadheetiin isinii dhufa. Isin garuu warri maatii keenya taatan garuu akkuma amma dura beekamu sanitti subscribe, share, like, comment gochuun dagatina. Warreen haaraa taatan garuu subscribe gochuudhaan chaanala keenya kanaaf odeeffannoolee teekinooloojii garaagaraa qabannee isinii dhufnutan nu hordofaa isiniin jenna. Appilikeeshina kanaa fi waa'ee odeeffannoo akka itti isin basaasu jiru feesbuukaa kan ammoo isiniif ibsa. Viidiyoo isaa akka armaan gaditti isinii ibsa nu hordofaa. Hayyee hordoftoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo kun sagantaa CMN irraa isinii dabru ana Mammee Yuusuf kan sagantaa kana isinii qabadhee dhiyaadhee isinii dhiyeessu jiru sana proosiijara isaa yookaan isa adeemsa feesbuukni akkamitti nu hordofu jira odeeffannoo keenya dabarsee kan nu jira odeeffannoo keenya nu basaasu jira warra jettanii shakkitaniif yookaanis yaaddawitaniif furmaataan isinii fiduu dhufe qabadhaa akkam gootaniif irraa cuftanii tokkoffaarrattiif akkanaami ma feesbuukni keessan yookaanis moobaayil keessan gisee banattan appilikeeshinoota garaagaraa hedduu qabdanii san keessaa feesbuuka cufuu deemnaa immoo feesbuuka irra dhuftan tokkoffaa feesbuuka keessa dhuftanii gadhiitan gisee gadhuftan feesbuukni keessan akkanatti isinii banama anama kiyya kana naa bane jechuudha saniifuu eessaan dhufaa tokkoffaa qabxiilee sadeen tana biraan dhufaa seetingiitiin deemuu deema jechuudha seetingiin dhaqama karaa seetingiitiin deema seetingiin piraayivesii hajuu kanaan garseedha odeeffannoo kiyyaatti fi odeeffannoo kiyya kaniin keessaa harkadhu as keessa waan ta'eef jechuudha. Tokkoffaarratti seetingii kiyya keessa giseen seenu ammoo odeeffannoon barbaadu saniif hin deema beek. Qaxxitaan gattuqaa giseen gattuqa immoo seetingii ilaali personal information waa'ee kiyyaa odeeffannoo guutuu waan duraan asirra kaa'e hundaatu jira. Waan naan poost godhuutu jira. Wantoota advertising payment maallaqa kafalamu jira. Kana waa hedduutu jira. Kana keessa gaduma deemaati hoottaatti naa dhufa laa. Eessa dhuftanii beetanii? Laal odeeffannooleen kun taasirratti isaan akkana kaayatan cufti waan bilaash hin kaa'amne beeka. Waan hojjetamteef qabdi. Wanni asirra jirtu cufti notification setting, text message kun cufti waan isin basaasu isiniin jeefis itti naa dhuftanii amma akkasitti gaddeemaa gisee dhuftan all Facebook activity waan joonaa barbaada. All Facebook activity kunola asirra naa qotta. Giseen asirra dhufte maali? Gattuqaa all Facebook activity waan laal Facebook ni keessan kun isin basaasu jiru sooftiweeroota kanaa hojii ammaan TikTok haa ta'u noozil kan hin fayyadamu haa ta'u UC browser shareit browseroota kanaa keymaster kan iccitii kan ani waa keessa dhoofadhu haa ta'u hundaa'u inni na basaasu jira. Kan ani iccitii dhoofadhe jee taa'u jiru keesseef iccitii namuun argu jee dhoofadhe paaswordi deemtee taa'u jiru inni na duuba iccitii san hunda harkaa qaba beek. Na duuba harkaa qaba jechuun akka fedhetti sanbooda maali anniin haqe laala ammaa naqee maali naqee odeeffannoolee garaagaraa hedduutu jira. Odeeffannoo garaagaraa hedduu kaniin as keessaa fakkeenyaaf feesbuukaa wajjin yookaan kii waasaappiidhaan iimoodhaan kii seefiin tiiktookiin hunda hojii odeeffannoon ani qabu hunda inni bakka kanatti na hordofaa jira jechuusii galee. Kana hunda ammaan haqee isin maal gootanii sanbooda akka inni gara fuulduraatti isin hordofne kiliir ani waan as keessa seenee haqee fila. Kiliir or
clear history khajoo kana seenetin hunda keessa haqee jira beete sanifu warreen hinaqin seenaatiif keessa haqa gize hayxan booda maal gootan option kana seenten jechuudha option gara wanti maal godhu qabdan odeeffannoo kana gabbuufachuu barbaadda odeeffannoo kana isaan akka namoota gargaraatti kan nu barbaadde fi yoo buufachuu barbaadde as seentee argachuu dandeessa jechuudha sanifu amma gara fuulduraatti odeeffannoolee gara fuuldura ani fayyadamu akka isaan na hordofa waan hin barbaanneef as seeneetiin maaliin godha manage future activity kana seeneetiin maal godha off raa godha jechuudha off raa godhee jira jechuudha amma on idhala si galee saniif amma waan on irra jiruuf ol deebi'eetiin ani ilaala jechuudha applicationoota sanii yoo dhufan on godheetiin jira on godheetiin jira on godheetiin jira on godheetiin jira la hin deebine jechuudha waan haqee jiruuf jechuudha saniif ani wanni hin barbaadu akkanarraa cufamu waan hin barbaaduuf akka nanarraa cufamuun fedha akkasitti dhufee achi deebi'ee more options seeneetiin akkana hordoftu waan hin barbaanneef irraa hin cufaa manage future activity seeneetiin on khajoo kan irraa cufa jechuudha off godhee baa jechuudha halas odeeffannoolee teenya garagaraana odeeffannoo adda addaa tanatanii isinii kannaa tureef ana maammee Yuusufii hedduu galatoomaa waan hordoftaniif odeeffannoolee biraa teknooloojiidhaan wal qabatee gara fuulduraatti kan hin qabadhee isinii dhiyaadhu ta'a ammaaf har'aaf asumarratti hin dhaaba sagantaa teenya sagantaa biraatiin amma walitti deebinutti ammaaf nageetti isinii jedha. Ammas dabalataan walitti deebinee odeeffannoon isinii kannuu barbaadu tan biraa maali? Mobile smartphone namni qabdan hundi keessanuu namni mobile qabdan siimiif keessaa qabdan iccitii namni iccitii teessan akkatti argachuu danda'u namni baruu barbaadan maali ni beektanii maayikiin ni qabaa mikrofoonis yookaanis mobile teessattu saniifuu maayikiin kuni feetu ati online jira offline jira waan barbaade odeeffannoo gaazara walitti qabee odeeffannoo dabarsuu dandeettii qabaa beek waan takka waan itti isinii doo barbaadu wanni isinii ibsuu barbaadu tan biraa maali akkamitti jalaa baanaa furmaata warri barbaadanis furmaata sagantaatti aan irratti qabadhe isinii dhiyaadha duraan dursee odeeffannoolee teknooloojiitiin wal qabatu odeeffannoolee garagaraa babbareedduu kana kanaaf tattana fakkaattu gara fuulduraattis qabadhee kan isinii dhiyaadhu ta'a odeeffannoolee teenya tana argachuudhaaf chaanaala keenya kana hordofaa gamanuma waan hordoftaniif galatoomaa isiniin jenna.